Nageenyi keenya bakka jirtan maratti sinaaqaqqabu kabajamtoota daawwattoota Prime Media baga ayyaana qillee bara 2013 nagaan singee. Ayyaana qillee sababeeffachuun keessummaa ayyaanaa qabannee dhiyaanneerra. Keessummaan keenya aaddee Baqqalach Damsee Roorisaa jedhamu hooggantuu fi hundeessituu dhaabbata Save Generation Development Associationidha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya keessummaa keenya waliin turtii gaarii akka dabarsinu abdii qabna. Egaa isinis ayyaana qillee mana mana keessanitti kabaja. Prime Media hordofaa nufaana tura. Aaddee Baqqalach muuxannoo isaanii wanta keessa darban gama hojii isaanii akkasumas jireenya isaanii keessatti rakkoolee isaan mudatan akkamitti keessaa bahanii sadarkaa kanarra gahan kan jedhu irratti bal'inaan ni dubbanna. Ayyaana qillee bara 2013 kan nagaa fi kan gammachuus ni ifa ta'u Prime Media waliin turtii gaarii. Egaa Aaddee Baqqalach baganagaan studio Prime itti dhuftanii waamicha keenyas kabajdanii studio keenyatti waan argamtaniif hedduu siin galateeffannaa. Baga ayyaana qillee bara 2013 nagaan isin. Tole, galatooma. Egaa dhaabbata miidiyaa Prime baay'een galateeffachuu barbaadan illee ayyaana qilleetiin sababeeffatee na affeeruu keessanii fi ulfaadhaa. Galatooma bagammoo walumaan geenye jechuun barbaadu. Tole, galatooma. Nutis baay'ee gammanneerra isin nu biratti argamuun ayyaana nu faana dabarsuu keessanii fi Aaddee Baqqalach eenyudha? Eessatti dhalatanii eessatti guddatan kan jedhurraa jalqabna. Tole, egaa akkuma silaa dubbataa turte maqaan koo Baqqalach Damsee Roorisaan jedhama. Kanani dhaladhe godina Shawaa Bahaa aanaa Adaamaa ganda Wanjii Diddiimtu jedhamu keessatti dhaladhe. Ummatiin ani keessatti dhaladhe ummata baay'ee waa'ee barumsallee waa'ee adda addaallee jechuun hubattu hubannoo baay'ee kan hin qabne ture dura irratti jechuudha. Keessattuu ilaalchi dubartootaaf qaban dubartoonni kan dhalatanii heerumuudhaaf. Egaa saba sana keessumattiin guddadhee baradhe achuma keessatti barumsaaf illee carraa argachuudhaaf rabbumatu na gargaare malee ulfaataa ture haalli ani keessa ture jechuudha. Maatii kootiif ishee qoxosuu ishee dhumaadha. Duguuggaa garaa naan jedhu haati koo jechuudha. Duguuggaa garaa kootii naan jetti harmeen koo dubara afur deessee anaa wajjin harmeen koo dhiira lama. Ani ishee dhumaate jechuudha. Naa yeroo ni jedhu warri kun ijoolleen dubaraa obboleewwan koo hin heerumani. Warri dhiiras fuudhanii ana qofa dhagaa carraa barumsatti illee jalqabaaf kan mana maatii koo keessatti argadhe. Ijoolleen dhalatan hundinuu hin heerumani malee barumsan bara. Eeyyee jalqaba jechuun waan xiqqoonnoodhaan hin taane jechuun barumsi hin eeyyamamu ture. Barumsi akka waan dubara balleessutti kan yaadamu dubartiin barattee eessa geessi. Dubartiin barattee waa tokko buusuu hin dandeessu. Dubartiin heerumuu qabdiidha kaayyoon jechuun haalli itti isaan dubbataa turan jechuudha. Dubartii baratte biyya balleessitiifaa jedhu yookiin waan jecha saalaffii waan amma dubbachuu hin dandeenye kan itti gargaaraman jira jechuudha isaan jecha sana amma dubbachuun barbaadu. Kanaafuu dubaraaf carraan hin kennamu jechuudha. Achuma keessatti garuu abbaan koo akkan baradhu carraa naaf laate rabbumatu na gargaare sababii har'a akkasiin jedha sababii waaqayyoon kaayyoon irraa qabuuf. Saba kuullee deebisee anaan barsiisuu waan barbaadeefan carraa sana argadhe jedheen kanaan yaadu. Egaa yeroon dura barumsaaf karoorfadhu carraa guyyaa barachuutu argan. Sababiinsaa guyyaa intala qotee bulaati ani abbaan koo hin qota. Guyyaa hojii qonnaa sanatti bakka itti bobbaanu qabna jechuun fakkeenyaaf warri qotan jiru isaaniif warri araman jiru yookiin aramaatti baanaa yookiin immoo nyaata warra hojjetan sanaaf kan itti qopheessu baay'ee hojii baay'ee waan jiruuf carraa guyyaadhaa argachuu hin dandeenye galgala isaa ta'uu haanan baradhu jedhee galgala jalqabe jechuudha abbaan koo naa eeyyame. Kafan barumsa jalqabu waan ulfaataa baay'ee na dagaggee'aa ture. Uummanni na arrabsa ture hiriyoonni koollee na arrabsu. Heeruma dhiistee barnoota. Biyya balleessiteedhaan heeruma diddeetoo kana gochuun biyya balleessuudha isaan biratti. Miti gaa obbolee hiriyyoomtuun koo hadurbaallee baay'ee ittiin tolu waa'een koo jechuudha. Kanaaf isa kana garuu cabseen galgala abbaan koo tolinaa jedhee galgalan seenee
galgala gaafan barachaatu jiru hanga kutaa ja'a akkasuma dabtara koo as keessa dhoksa dhagaadhaan illee na darbatu ummata keessatti jechuudha baqa miilli koo duuba namoonni agarsiise godaanni san qaba dhagaan hin darbatama jechi hin darbatama jechi moraalii kee gadi yennuu jedhu maal buusuufi egaa waan hin jirre waan biyya keessa hin jirre fiddee otuu heerumtee wayyaafi waan jedhamu kan hundumaa baay'ee hin danda'e hanga kutaa ja'a akkasitti barbaadde galgala kaaf tokko garuu jechuun baay'ee waaqayyoon keessi koo baay'ee waaqayyoon jedha yeroo hundumaa sababi isaa hin danda'amu waan hin danda'amne keessaa hin ba'e rabbi na gargaare. Naa kaayyoo narraa qabu waan hundumaa waaqni gaariitti geeddara fakkeenyaaf dukkanni tokko ba'e jechuun dukkana sana booddee ifatu jira jedhee nama amanuudhaan. Rakkinni hammaatan yookiin dukkanni hammaatan tokko gaafa na mudatu rabbiin dukkana sana booda ifa guddaa baasuuf jira jedhee nama amanamalee dukkana sanaan wannan jedhu. Kanaaf gaaf tokko waraabessanatti dhufe halkan. Ayyaana cuuphaa ture sababi gaarummaadhaaf naa ta'e waanan jedhutu jira achi keessa. Maaltu ta'a obboleessi koo galgala na waliin barata ture. Isatu karaa ayyaana cuuphaa taabota ba'a. Inni taabota baasuu dhaqeera. Ani immoo obboleessi koo achuma jira jedhee yaade mana barumsaa dhaqe jedhee yaadeen jechuudha gara mana barumsaa nan deema gaafa naqee kutaadhaa baradhee ba'u. Obboleessi koo jiru eessa jiraan lafa cuuphaa sana dhaqee jira jechuudha. Lafa taabotiitti itti ba'u. Ani immoo inni jiraa hoo laaluun jiru namu halkanii gara kiiloomeetiraa afurii kanan deema magaalaatti hin baradha. Magaalaa Wanjii jedhama Wanjiirraa diddiimtuun dhaqaan immoo diddiimtuu tan galamaatiin koo achi kiiloomeetira afuriin ta'a. Gaafan ka'ee too ba'u karaa koorra gaafan deemu waan ulfaatan na mudate. Ummata jalqaba dubartii barattee eessa geessi warra jedhu dhuganii machaa'anii yeroonsaa bariituunsaa ayyaana cuuphaa waan ta'eef isa taabota sana baasanii deemaa jiru dhuganii machaa'anii ulee kana wal harkatti rukutu hin sirbu karaa koorratti natti dhufan. Jarri kun amma hoona beekan waan biraatti irraa saaxilamuu hin danda'a jechuudha rakkina guddaa ture anaaf. Gaafa isaan argan akka carraa waan uffatamu waan haguugamu haguuggaan qaban ture akka shaarpii jedhamu kana. Isa kana uffadheen akka ana taa'e akka hin barreef fiigeen bira darba jara kana bira gaafa hin darbu manatti hin dubbanne otuu ana ta'uu beekanii uummata warri ganda kootii waan ta'eef isaan kaan fuuchuudhaafis jira miti gaa'elaaf warri na barbaadan turanii abbaan koo dideeti kan na kenne baay'ee aarii guddaadhaan dhibbiinsa guddaadhaan waan na ilaalaniif waan addaan irra geessuu danda'an turaniif isaan bira fiigeen darbee dhokadhe gaafa hin darbee jedhu. Wanjii sukkaar jedhama beekamaadha naannoon sun akkasuma warshanii naannoo sana jira agadaan dhaabbatee jechuudha. Agadaa jira gama kanaanii agadaa biqilee jiru jechuudha kan sukkaaraaf ta'u gama kanaan immoo bosona akka caakkatu jira jechuudha karaa gidduu jira karaa sana keessa hin deemu. Gaafa hin deemu waraabessi natti dhufe. Waraabessi lama gama naannatti dhufe inni tokko gara naannatti dhufe. Gidduudhaa bahuu hin danda'u gaafa hin argu nanna'e baay'ee keessi koo na'e baqa nyaatame har'a waan jedhu. Kan gara dubatti gaafa hin deemu waraabessichi na wajjin deemu yoo nan dhaabbadhu hin dhaabbata. Sadeen isaanii akka isaanis qophaa'aniiru jechuudha. Anammoo yeroo kanatti of hin beeku baay'ee keessi koo na eera. Ammas dubatti hin deemu na wajjin deema yoo dhaabbadhu hin dhaabbata. Otuma kana keessa jirru warri ani bira darbe sun ulee isaanii rurrukutachaa sirbaa dhufan. Yommuu isaan sirbaa dhufan sagalee isaanii dhagee waraabessichi inni kun karaa gadaa keessa seene inni kun immoo karaa mukaatitti seene jechuudha gara caakkaa sanatti. Gaafi inni seenu ammas nan fiigi isaanis eeguu hin danda'u eegee waliin deemu sabakooti garuu sababiin baradhuuf jibbameera anachitti. Kanaaf fiigeen ammas fiigeen darbe hanga ta'e fiigeen mana nan ga'e yeroo mana ga'e of hin beeku nan kufe daqiiqaa 10 of wallaaleen jira jechuudha. Abbaan koo maal taateedha waan dubbachuu hin danda'u dhumarratti waraabessa waan jedhe nan yaadadha. Waraabessa waan jedhu sana booda turanii na gaafatanii eegan ofannoodhe. Yeroo sanaati kaasee gara guyyaatti hin jijjiirame jechuudha. Ilaa dukkana sana keessa waraabessi natti dhufe carraa gara guyyaatti jijjiiramuun argadhe jechuudha. Anillee yeroo barattuu turtan sanatti muuxannoo addaa si mudate kana dhaga'een jira. Isin dhugaa dursitanii natti himtaniitu galatoomaa baay'ee. Egaa barnoota sana fixanii gara barsiisummaatti kan seentan kun adeemsa saamee nutti. Egaa gabaabseen dubbachuu barbaade seenaa baay'ee keessan darbe qormaata kana hin jedhamne amma dubbadhee kana hin fixne akkasii hin jedhe dukkana baay'ee if hin jiru jireenyatti waan baay'ee ture sana keessaa garuu nan darbe hin jira ifti namni
ega namni anina namana mas indandama dukkanich ifatawun sahin olu yo namni karurfate yo jabate jabate moachun san olu anjerutti wanina manuf wamba eke sadarbe ra ero senet gabarum sakku guya tige derame otuma na arabsanu otuma maltedanu nandarbe akkacarrate mutanto ko ani gambarachu jalqabe mu anu nojinin baratu jalqabde turte kuta kudalama ko akuma sanati tumuradde isa kana giddutis wanu fatan namudate kuta kudalama anga kuta kudalama to ko fambanture ga fagaru kuta kudalama kaptin nufu kaptin ko gadanate 2.4 yero sanati 2.6 college ne magashature 2.4 na la dufe mucam birajirti makakoti makabba ko to addada walbirate nye na raho jitte chu ndanda yero sanati kaptin ga fadufu kanshe olanat e kan ko gadiana ana moni rosa kan ketu shi daf gedarami makan ke san sababi wal fakkate fi daki checks gochi sin anjadan ani muhum na sanate sin qabu badiya ke sada muta badiya da barate yanno deda nan ni sai carrada wagga sanati garu teachers training wanjadan mutra adama da ndisa daki nan dorgome bara sanake satti carran nan nabe nargan criteria la magafata ga isa sanan mas media rat lidu pacum beku tokofa qama politika no ke sejraacho tu narature yero sanat kan opd wanje damuda achke santur yani refu wan sa simbeku kabraham mo ga wan bras no gafatan hundu makrati yero sanat gutu ndandawal wogga sanatti nan kufechuda irma dera garu nan kufe garu malante ga mudanno ciman jiraach ke sesutu ndubatin kanani ndabare akasta eno tumani bal bakale mulaje dama adama na tanamuni tarimbe ku ajatis be nanno sanatori teachers bakenetti bersisu banno kana malamalani dalla sana jallatu tunta ajru awari ke inka awad adama ba ejet kisa ko ta tu seitan atun be ku ati mal bua qabda kana boda ummata kisa cibbamte amma kana boda matin kisa cib wan ba edan ati ofajjesin anjed ofajjesi akamita no fajje si jade yaati abdi ku tadde ramma akatti ba akan hunda ba de derbe asge kana qabtin ne jala fi asitti sim mom hoji male da mom ta unko ba e feeling ina dana dagya me fajje su daf murtes haade o fitti daade o fajje su daf o fanni su sajadam ka fan kana yaadu takkatore mo kesu makotto yu amma kana gode haade daade to o fajje su frarase yu kinu fani na o shu dandau yu kinimmo annun ku atrat ba accu danda wantef wan salpa na rufe masiyati makina fi gajiru karam matahara bal karam bal lan injur ba e karjibuti kade jalagalu isagali jalina kesiko timurte fadde en kayachiti gafan ka edemu makina tikkon takadufte shen kunna najjeftu na madesite edifte yeden inni guddan makina na hawa aduba harki fatu wankabu gafen ni figedufu of darbachuf gafan jur I don't akuma magneti tudubatti wanta na debisujjer yongara galilalu humu nabru hanjuru ammas nande jet alsa wonu kana godu edani yada ko ke sabael samu ku aidon do maratti mutan wajinin baranne yacci tamakan titi aidor gumtu figde dufti duba na qabde maf na qabda den tare duun barbadan jet yero sanatti gaga fasanana yadatta sanabo daga rushe na qabde gara manangale chuda nanole sanarati garabbin na oshe acciti wagala mafat bara sanake satti rakkinni nabarsise rakkinni rice by the umbarat rakkinni sicimsa rakkinni akakeesi ke jabatu goda rakkon simudachunsa akkaati solution maljedu format rakkinni simudut keset format akka ilaltu sigoda wogga sana darbe wogga lam mafatti garu nandurgume amas qabti ko nambaraddesi qabti ko sidan foye fadde amas debise garu bara sanatti mirgedu bartota da qemture bara na kufisan sanatti tu qabti qaba criterion kuni monan ina latu mal qaba wonder jannan bara na darbera ka dufutani nan senana ngete du bartitti na yadada gafa wo gasanatti da ke qoramu da fi senu kore na matorbature du bartitti sura cike saturti ila mu ca akasi kan fa kufisani jet okay bara na darbu fani ngede akuma jadame tokofa be sanu du bartota fa kallala mu tokku tuqaja ature
kan ko yero sanatti mo 3 points qabti sadin qaban ture qabti sadid an se garati tay kana kana no jede chuda sana bod to ko fa be wara dira wajini ati ko ko ta wara du bartu ta jala kan tuknef dira wajin durgum tedene kare dira ti to ko fa be en ba jal qabe chuda bar sisu wan lenju abata lenji bar sisu ta teachers training institute adama ti achit nangale ji akudanif lenji na furatte sana bod gagara metahara marti chore la fajadamu aka kampi weita achit motu manna erge achitan barsiisu jalqabe chod oggato ko egana chit barsiise bod gara debitti abata gudnatum saatin kan ijarami manni barum saajira achitti motu manna jejjire wogga shanif barsiisu maadan achan ture jechu da jireñi rakko bu abuyi heddu qaba kan abdina makutachisu otu abdi kutatani yero sana tarkanfiyo fretti fudatan taesla harasin nargnu ture kanaf namni kamiyu rakko samudatu keessa كان ماف برمسته كيسابو ساعتين كان في باي كان دوبرتوتا كينيا في لي متنو غدا كان تودا كان سينكودا جرتني اني كبرا من برسيستو تعني تعتني بك رمضان تنيتي هوجي غرغرا هوجچا كتورتن غومي من برمسا كيستي مونديستني برتوتا jajjabisa barattoota qindeessa barattoota wajjin wajjachaa ka turtan dhageenyira manni barumsaa illee akkasiin badhaase dhageen jira mee maal raawwattanii achi keessatti yeroo achitti dhaqu barumsa barsiisummaa kan argachuun koo anaaf carraa guddaa ture wanti nitti amanu tokko immoo waata naman jijjiiraman fedha keessi koo jijjiiraman fedhu sanaaf fiduu kan danda'u ana jedheen immoo naman maata namana hojiin tokko sitti kenname taanan hojii sana hojjechuu qabda maqaan saa taa'ee maqumaan deemuun irra hin jiraatu na yeroo baay'ee gumiin yeroo dhaabbatu manneen barumsaa keessa hin jira gumii eegumsa fayyaa gumii kunuunsa naannoo gumii kanaa jedhame ni qophaa'a ani yeroo sanatti gumii eegumsa fayyaatii fi gumii kunuunsa naannoo keessan ture eeganatti kenname hojjechuun qaban jedha akka carraa ta'e kanan barsiisaa ture kutaa tokko waan gaafurii immoo salfa kontentii waan jedhamu jira kutaa tokko keessa olta. Ijoollee xixiqqoo hojjinan oola baay'ee qotuu hin danda'ani waan akkasii kana ofii kootifan qota ture harkaa fuudhee maal ittiin qotan kana qabadheen qaaraa waan akka abaabii jedhamu kun keessattuu na yaadadha bishaan naannoo sanaa soogiddaa naannoo karrayyuu keessaa waan baasu jedhama midhaan baasus hin danda'u hin biqishu jedhama otuma yaaliin dursamee cufama animmoo waan ta'u jechuu koo dura. Yaalutu narra jiraata kun hin danda'amu jechuu koo dura yaalutu narra jiraata jechuudha namni tokko akkas jedhee natti miyaal tokko faranjii tokkotti akkas jedheedha try all things until you die na principle kun baay'ee jechuudha hanga duututti yaali yaaluun gaariidha waan kanaaf nan ijoollumaa wajjiniin bishaan siin baasu maal gootaa bu'aan qabu barii. waan akka hundee diimaa kanafaa qoosxaa salaaxaa akkas kan jiru kana akka kunuunsa naannoo xixiqqisaa ijoollee wajjin nan dhaabe kan si ajaa'ibsiisu qoosxaan lafa sanarraa ba'ee fi abaabiin akka inni itti mi'aawu baay'ee adda baqa lafa uwwisee jechuudha waan addaa ta'e akkuma kana gumii kunuunsa eegumsa fayyaatiin illee. HIV wal qabate barreeffama adda addaa waan waga gabaabduu barreessee mana barumsatiif nan laadhan ture bakka hin jiru sanatti waan hin danda'u hunduma kontiribuutu gochaan ture jechuudha. Kanaanis immoo gara laafettiidhaa baay'ee barataan tokko dhukkubsatee ture yeroo isin barsiistuu turtanitti barataan dhukkubsatee sun sababa garaansaa beelaan akka turee fi yeroo inni dhukkubsatee achumaan nyaata nyaachistanii. Barataan sun akka of dandamatu taasistanittu jechuu dhageenyeera mee waa'ee kanaan itti maal. Barsiisummaa jalqabe uummata kootiif illee nan yaada asitti immoo bakka hojjetutti illee keessi koo baay'ee yaada uummata baay'ee miidhamoodha uummata karrayyuu jechuun dhaabbata guddinaa tumsaa baay'ee galateeffachuun barbaada achi keessatti isaan na erguun isaanii anaayyuu waan baay'ee akkan uummata koof hubadhu na godhee jira na uummata baay'ee haala rakkisaa keessa tureedha kanaaf maalan godhan ture birrii 200,000 dhibba sadiif shan jedhama ka'umsi taaksiin irraa citee 276 saantima jaan nagaa ture harka koo keessa mindaan koo ishee sana qabadheen gara uummata kootiitti deebi'an ture hamma ta'een jechuudha
akka dubartoonni naannoo kooti quraan kasala gurguruudhaan ijoollee isaanii bushan. Kanaaf warra kanaaf dur nan beekaa ollaa abbaan koo hin qotaa qotee bulaa adda duree jedhamee hin badhaafama. Shiroo barbaree waan daakuu kana hateen kennan ture achitti jechuudha. Waa'ee gara laafina itti kana na boosisa namni yoo rakkate an nyaachaa otuu hin jiru alaatiimmoo kan jiru kan hin nyaanne kan carraan arganne kan akaayee nyaatee bulutu jira. Inni tokko tokko carraa guyyaatti si'a sadi carraa nyaachuu qaba. Uummanni ani keessatti dhadhadhe garuu ganama waa kaayee nyaatee buna isaa dhuge galgala akkasuma guyyaa waan ta'e yaaduyyuu galgala dhufanii mookiin daabboo waan akkasii kana fuudhanii afaanirra kaa'atanii warra bulaniidha. Uummata akkasii keessatti nalaadhe. Kanaaf kun baay'ee na boosisa ture. Sababi kanarraa kan ka'e egaa birrii mindaakoo sana qabadhee isaan bira dhaqeen dubartoota maatii 12, 7 avereeji yeroo baaftu 7 ta'a. Isaaniifan qoqqooda. Ba'aan guddaan kan jirummoo dubartootadha. Abbaan manaa yeroo sanatti yoo lafas hin gurguratu lafa amma yeroo ganna lafti baay'ee hin gurguratu ganna keessa beela cimaa jira. Isa sana fudhatee tookiin hin dhugaa akkansi rasiin jedhee dhuganii machaa'anii galu haati garuu ijoollee wajjin baay'ee rakkatti. Ijoolleen nyaata fideetti yaadhan. Haati baay'ee ba'aa guddaa qabdi. Kanaaf harmoolii sanaaf hanga ishee lama dubartii ijoollee 4 qabduu fi birrii 2 kennaaf birrii 2 ishee ijoollee immoo 5 qabduu fi birrii 5 kenna. Gara laafinnis hawaasa keessaa baatan keessaatii maddee rakkoo hawaasa irratti argitan irraan kan ka'edha gara sanattis kan seentan waa'ee baratichaa natti hima. Horii kana tiksu akka carrate animmoo geessotan barsiisa geessota ganama duraa. Kutaa tokko hanga 4 sana seena sa'aatii booda immoo geessota barsiisa. Yemmuu geessota barsiisuudhaaf deemu kara sa'a 9 ta'a. Barsiisee yeroo ba'u mucaa tokkotu jira. Horii bira jira. Nawwaame. Kafan laaluu fuulli isaa kun baay'ee miidhameera. Kufee kanan lafa kaasee olan gashee bishaanan laadhee fi miila isaa akka dhiqatu. Dhiqadhu jedheen firaashii lafa afamtee jirtu takka jirti. Firaashii sanarra ciisi jedheen bassoon bulbuleefi bassoo kana nan kenneefi fedha isa dhuge guyyaa kaan mucaan kun ammoo dhukkubsatee ture jechuudha. In dandamate sana booda gar guyyaa 3 booda maal naan jedha baqa guyyaa 3ffaa koodha egaa nyaata nyaadhe jedhee kan natti dubbate jira. Amma kanan waa'ee kanaati irratti baay'ee jiru guyyaadhaa guyyaatti kanan yennoo jedhu. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaa ayyaana qillee sababeeffachuun keessummaa ayyaanaatii kan faana dabarsaa jiru aaddee Baqqalach Muuxannoo isaanii nuuf qodaa jiru. Turtii gaarii akka dabarsaa jirtan abdii qabna. Bunni keenyas gahaa jira. Buna hin dhugdu miti? Buna. Haadha bunaa naan jedhu durii. Buna jaallattu? Buna danfisuus nan jaalladha. Dhuguus nan jaalladha. Kunoo kanaafis nuti buna akka haala kanaan qopheessinee jira. Gara dhaabbata isin hundeessitan dhaabbata Sagada Save Generation Development Association itti dhufnu akkamitti dhaabbanni kun hundaa'uu danda'e gara sanatti maaltu isin geesse kan jedhutti hacinu. Baay'ee bareeda. Ani amma dhaabbata hundeessee miti kan kana godhe kan si dhibu. Keessa koo akkuma isin jedhe jalqabaa kaasee nama gargaaru waan jedhu keessa koo waan jiruuf ummatuma keessa kootti immoo deebi'ee ummatan keessaa dhaladhe kana jijjiiruun qaba waan jedhudha keessa koo kan ture. Kanaaf otoon dhaabbata hundeessiin dura egaa akkuma isin jedhe birrii 2 kan jalqabeedha jechuudha. Dubartootaaf kennuudha. Mana barumsaa itti barsiisu birrii koo mindaakoo fudhadhee dhaqee otoon kennu mudannoo cimaa achi keessattis immoo hin danda'ama waan jedhu na barsiisa tokkoon kaa'uu barbaada. Dubartii tokkotu ture ijoollee 3 qabdi. Ani ganna mootummaan boqonnaan ulaata waan ta'eef. Turiidha ji'a 2. Boqonnaa ji'a 2 ishee sanaaf gara biyyaatti gala. Yeroon galu dubartiin tokko fiigdee dhufte mimmaan ishee facaasaa dhuftee miila koo irra kufti. Maal taate yennaan ijoolleen koo waan nyaatan dhabaneetti ani waan uffadhu bakka waan ishiin naan jettu baay'ee ulfaataa ture. Nan bu'ee silas birriin qabu sana kennaan ture. Yoo laalu qarshiin 60 boorsaa koo keessa turte. Qarshii 60 sana fuudheen itti laadde. Fudhattee deemte isheen jechuudha. Isa sana fudhattee deemte gaafan achiiti deebi'ee immoo dhufu ji'a hamma ta'e tureetiin dhufa gatarii waggaan guunne gaafan deebi'ee dhufu dubartiin kun ammas fiigdee dhufte yeruma gannaa jechuudha. Waggaa taata dhuftee ammas miila koo irra kufte. Maal taateennaan
Julien ko buddeena nyaatte ani ufatanu fadeena nyaatte duriya gubu karrobu julli ko utuba jalatti nakkat sheeti ko baade ku natti nannannau abbadeena kanatti bokka jala basu dafi ganture magaru nan ijar e safi denje de situna kennet ani brinjata ma jijirma fide de ya do akamit de e sakamit nan at brinjata ma kennete anda kombitet anda kobite buppa digdami to ko nan machi set digdami to ko sana kessa ku da sagaltuna ba anjet kuddatan nan da kotanyitu isan sana yero ayyana gurgurte uffanni shinjettu sakanda andisto danda garu natala uffatet yerombo wada qufana talan na banamni nan ergisu anjurtu isan attagar sist uf qamisis wanu ma kasi uffatetti buddena nyatan kan nanjettu manashi kessatti munanda system betu echu atu yero takitti kessatti buan bo walitti mamakame da kuda siste buddena manashi kessatti buddento shitetti echu da torbeto kofta udanda innisun manammo kalotu jira erkani jedame nanno badiya tarat kanchatani horina kakesan sene jedam do hanno wugandi kanno wujira isa kesatti margi biqilera citata ejira isa sana heyam siste hamatte ogesi manashi akijaruf tasifte bukashi rakis jara jala olterti amma gafa kananatti mutu baqa namboy kana baqa ni danda ama jirenya nama tokotrat eganji jirama fidu dande baqa kan nan danda kana boda sawan jedutin ammas kessa koch imse ka etchuda gargarutam namot wanan qabun dubatin debu kuni tikka da injod tikkan nufe anabrate tikka taw danda amale namabira geu sanafi wan guddada fakkenyaf dabbo tokko bitte namakennun namakanisu danda migaru namakeni tuf sanaf bua guddada dabbon tokki tinjechun kanat takkana manuna tasisechun sana alat malga inni kabira kara kanati kanasisise bole walla manqaba but it's not a car not it come by it is a bully willing to let you don't say in can he reckon in a bit of a strategy to go to ice and but you remember body did you remember the manu to call a magic amount which I saw my quantity to come a college at ama a comment by all it's signal julie canani a cat at the german you major lava and you don't want from what I had to run is a mass college at a mukana to malgoda love a grief fatigue or she like a potato biri guddalik effatet la fakre effate tsanyis bitechuda ni facase qarshi liqitinyechuda bara sana takka carrata e minan yero aramarregeu himbade bokkatu bada gafa bokkam badu minan simbade minan gafa badu qoricha arama labbite manake sejira yo callise liqini rajira hiyumman duru morate dabala mejir kanaf mal murte se maskalen kun qoricha tafi da arama da pitesana fude duke na anni gafa dugu inni kun mu mutane suma ko tiriya da wali galu baye maskale du e jedam hidiya namni alati maltu maskale du malte koricha inni lamma sin jedu kun mu dukup sate cisajir jolle qaba mana yala tilli wanitti yala mu dabira kata jiraacho ani ro sana bersistun ture na bodde aha hini kate maskale du e jannan hini kate jedidan inni ciso kuniga rakko ke sajira yes rakko du ani kate da amma hati manasa gafa sana birmatte fikdu inni mu algaragali hada offanni sechu guyansa kamisa na yadatta maskale sa ku da to kutuf qurce du gedu inni kun saati ku da lamat offanni se guya to kutu namala refi namala ma ganda diddimtu ani tedala de ke sabai ani akka tarranis du kub sachan ture hospital ayin be gara matarada gara de mature nan nage bayu isana walun dandenya digini funyani fafani na be nan nayani si wan gudda ulfata dukkana gudda ke santure tuda kuni ba ina gaddisi sababin saga wayu rakina hiyumada kan amma kuni ga akkan ummata kana gargaru famas ke sakoti wana dabal rakina da kuni dukkana da kuni wan ulfata da hojjechun qaba jijjirun qaba kan jedutti nu fechuda dubarto talaman abba manarra du e kanarratti dabbanni gudinatum sayro sana inenni joda isani warra enni jo fi motumman walqitamite ga mindan kenya na motummatuna kaffala biridibato ko shantama shantama barsisota motummati jede nu de garature biridibato ko shantama sana achina ka ati liqina kenan jede jalqaba firiku matokona liqesani sa biriku mato ko sana liqe fatten kara dubarto takanaatti debi ejechu dubarto ta laman kana wan barbaachu suru sana tigabri gudda da kumni tokko jechuni
birri dibashashan addan qoqqoden isani fu ango damu qabu godefi sana boda nama wayin gafate dubartin tokko jirti dubarti baye cimtuda ana fakkaada tiseni birri dibasa gali futena kenete hojina ni wajjadu kana ni beti murasa sakata ne tumata wajjani nanno jadu sena ko ni dagewo gafashin birri dibasa gali sana na kenno to wantin ni gode jalqaba nannun itti dalade sana ganda sukaran dubdu difa man katakti na bade ga man malan goda birri sena kenno to kana la fakre fatu betta badi yarati ay qonnaf jechuda la fanan kre fatte ganda ni tidalade sana kisa na makuda la mana mambeku ganda lamman jeda murdu ikisa ganda maskale mo maskalen suni garabrati bati qallo jeda malafichisa ninni dufe diddimtu kisa jirata tureyu ganda bati qallo sana rais na makuda la maf hektara walakka walakka qarti lama jeda ma qarti lama bakatukuti qarti lama batukuti qarkara tukuta walitti kre fatten bolokki adi etikko kanabite akasam facafatan jeda facafata isa kanayo facafatani galfatani achirramo business mata kesani addan fudaddati wan barbaddan goda jedeni isani fakasitti yanno jede wari gabati kallo madabara kudatokko galfatani jechuda mal gonu nan jedan aqati addan qoqqo daddati gurguraddati wan kesakesan juro hojjedani la fakri fatani gara hoji sanat sinan kere sefin hoji takasenan gode waqayun garu nan kadaddan tur ya waq ummatan ke sadalade kan inargita ummatan jibbe kana ani garu isa wallalani najibban isanin jijjurun barbada balbalana ban namana ken namana walin abatu akan ummata kana jijjuru namana gargaru yadi ba ewa kan kadaddan tur ega rabbi akuma tarratte chuda ya kareur segode enni kuta ke satun bersi sajru faranjuni kuta anitti bersi son kutum undarade majru illalu ani lenji fudatte lenji gubjia kudani diploma degrees ba ejerach kes mena barumsa kutanga saditi wantef anu bertafani foto na kasu mal jedu dumerat beratoni kut bersistu ani joluma wajinet tofa echi faranji jitokko gidduti na dabet maqa ko na gafate tanime badai rosan engliferle englifa foyan kabuntu de chafature e amma jarraba yenergede ga bakketis na motan son kulna mu gara bakkes kan wantef yerosan akati dibsu garu kesaki argawani cara sanati maini major coursing ki minor coursing ke nanjer anu ai sama itambe kai ani undu member si sanjerin na sita nandu bad na yadat I don't have major course and minor course in yadin yon general university sa mal graduate go temu wede just training gi jia kunin fulat en yade baka gamade mataru gufate mana brade me sana boda ga abban gudinatum salle carrana kenne bae akkan baraddu fjechu kakka umza kessa ko kana juru lalani akkan barum sabaraddu degree ko tefu fejechu dura degree sana dabe fano fajjese ole asitti garu carrana qopayechu isan barum sako degree jalga ba gafan senu jarri ro sana surana kasantuni wagala mafasati nufan faranjota gafa du fak christmas gift da yero makkasiti yera yana qilleti mena barum sanjira ni tokko cheki dollar akuma tokko barisi akuma qonnot kennatina kenne cheki cha sana fudadde ni by the way birrin ba ulfata da inqabu mero sana tinqabu anisi yechun barum sarra baratto dana wan ba inna barbaches amma se sallala ummata ganda koti tunatti mulata tur duberto takkas tirakatan san duberto tejulle sani tifjecha kasala gurguran quran gurgurani dabbo tinno kunamma guddada inna ma ku capsete kun guddada inna ma kana kun julle akat afan ka kawo dande sal tokko allam na isan lalan ture kallatin tibrin sunaka gedaram cheki wantef kana da da dufu qaba balki daldal ethiopia titin deposit ko di accounti ma akutin banade tsuda kuma torbata ina fero sanat dollari to ko brit torbata reyu kuma torbata e dufe jeta ko boda birri sana qabaddin gara ganda ko ti deme tsuda ganda ko daqin durata an obutayi alamu jadama sai na maduga la fara juruf tima nan juruf zani le dagu dan domida tayi alamu gagge sada nanini botaye injeden dubarto ta gargaru kinnan argadde kinna birri kuma turbatu nar kajira isa kanani mu dubarto ta kudan barbadum da bar gargarum barbada na kinin jada nan bakalace nan jede dubarto hundu yesa akam goden kudan kai sasi ba side
Okey, deh. Bagi anak awak sih warga jiran jatun, dua orang gini awam ini jadah. Dua bertunjuk walda dan gurmaan ibu tu kufsa deh. Tapi afuri ganda sana rajuru. Isan anak awak sih, gafam berada ku. Nabi ku duran. Waru ku beri lama nabi ku ku mshiru berbarida. Bosan dikati nabi kani. Walbi naik coda. Cara nama anisina jalan dan jadi duri layau naji betani. Amma musim magar garfan sih tidebi. Baen sih jalan dah. Sebab ini sih jalan tu fimu sih unda kesan otom gargari nanti tora. Keru ini nama farkaka bukun hunda ge undan dau yo isin otu walinjibin otu waliratin kain garakul kudu dan nama kudu anisin gitu fikdu dan akhir netane hunda kesan beragi undan dau awar bina gargari njana dua bertun wan nabi kani lakon njuru warra fakinya tak undan dau akhir nanjat ini cuma tu dua bertiku dan nafkan nani jarum ti ofisani ti filatane korea abne cuma ti korea abne korea insuni akabitaga gisuf cecura korea insana Dibertut terbang kundang kanaf, jebilet itu ko, isakan aku bintan. Ibu syahshani ayrosan, ibu syahshani nimbitame, kuma syahnin hurin sumbitame. Dibertut aku danif, kumni lamai nafe, fagullo furush kawan jadamu jeb isahim binne, nyata hurin abinne. Sana boda durata ani, foto ngkaf tu antakan ananjed. Nafun nuf nayrosan tibaiz, foto nakakan ayrosan mobile ini injuru kasiti miti. Magalar lah nama kamera abu ugu masa wam sis ni saya kelihatan fenu kasih foto sana nama cha isakan anak ini terk. Kafan itu terk. Gua kata leh what are you doing it? And this is what I want to do. Kena ada wanting gua cuba baru. Sebab insa ammas umman niko anik gua yatis ya sedinya cu nan denda cara kan argat era umman niko garu kanan kabani. Nama cukup mal gua deh ala lamafa dolar aku maja ammas naer. Akaun tiba nama sana. Dolar itu cuma jaga, kerana cuma afurta mila mak kasut ferosan. Isa sana kabat dia nama dua ratus tiga ribu. Walau dua ratus sana itu. Berinsun isang itu revolve gula. Revolving fund jadam. Inna anna anabiran nufu korek abu. Akaun tiba tasa walda ojigam tau jingkan abatik abu. Berinsan anabirodun nufin korum tu sana cuma. Yo ama fakenya fugato kudu bertindak kuti gargaram. Teli kisah nadi bisti kudu bertibra gargarti. Amala warg. Eh, hari ini sana hari bintatan, ama wajasa digedut tiga hari nama dengan kesisu, otio taefi kuni mu anans elma cujal kapan? Eh, warikun kam masa sani duri ini jeda ma, okin walik masa otuk kapanu otio aning kapnev masa sani guru guru turan, ama garu otio tok kam beratirra, fide atam wak abate aniwak abate walik tifine. Kona walita dan bana itu nak kasih tiket nak cuci jalan kawan itu, wajah ada fasad dia bi ani jari faranjo tak kuni dufan. Hero dufan ani beratu wajah lama fatiam. Biya kita ni lalu berbana dani gafasan dufan. Akat rata eh March 8, garuman ni kenyai March 8 beku wadi rabu era faranjo ni mau March 8 kan engkau baju. Keessummaa dufan ini bil bila dua durata ati menjara orang hero sana gergaraman. Acik esat suki jar sefinjara, dungkan esat tu kumma dan nak kawal dati tu jatani. Ini mana baru samu malang gua enjuru nanno ko antef, umman ni daga akafit. Wan mati, misalnya nanno targaman isam fidani, anak kor koru kan anak mismari wan bitamu kabu bitefi, kuta tu kuan galama acik mati jar sefinjara baru makan anjatu. Du bertuan magar garaman enjuru, hola mal wan enjuru baru makan anak esat. Gafa faranjon ni kunufani, wajin demne anak sana fudatani deman finfinneti ni. Kunin serba, kun jualan barat tu tadi ni. Baka awal kes sama kata baka mal gua charger ni nanti. Dah arzai serabletting March 8 nanti. Hey, sahway March 8 bekan ni. Anu yum beku. Erosan nana. Ay, isin ni si macam charger tu nanti. Malida kun hori sana kerja tu fajar hanggu dah mifusan itu. Hori otio fide anu fisa afide. Agar sisu fajar tu. Mani berum sajera, kusuk injera. Ita agar sis ni. Kanun dah esa ini tu gua defijet, ini anak si tu gua defin jadi, akamited, ya rosan atas kasih tenat ikan nite, kanak-kanan yang gua de, I don't believe this nanjat, kan aman undan dah unanjat, beri gudah kene ne ground diratuan arginun turu, ane garu kanan si kene de gar tu nama kudam fedati udah fe, kan ada yang televisyen man rehnaf ni rosan amu tu marau jutun fe, itu me, dolar yang makan ayro kanan erge dolar yang kuna kamiti kanun do jutu dan dah de, kan aman undan do, kanuma gawak aman tes istes kanuma, kan alat tegaru antino jadu anti tika tika, lafakri fachula numa taujin kanan, kuni garu kanuma ergitenin jadi himbo e,
achmat dabbate cheki kuma kudani ummata gidduti badasa ke jedi achoti na badasa badasa achi nu kima kan achmat tin sakana wanani tin satel godu kokop esse jechu da waye badasa se da sirrender be dabbani gudinatum samana barumsa ke set baaye warqi wichun baqat baratut barsisu ta ke sai da metum ala sadi badafa men jira bracelet mal mal na asittis badasa kana dargade jechu isa kana fuden amma yero sanatti bak karo sitanke ummata ke wujin baaye no jedda nan jede isa innina kenne sana amma se tappi accitu jechu da fwan barbaachi sunduma wana ka computer mal mal wana wan barbaachi su kana nin kop esse ne acciti ammon qarshi erge akamittu jechu dandesa ani accounting qabu licensing qabu garu kessa kotti dalota osh wanjedu sagale dagi anture wante dalota ko kamittan osh kanjedu sanammo kara hiyumma ramancasun namni gafa dalatu kase potentiali to kojin humnata rab wajjinu mejra namni kam yu yesinjuru duguma mas kasitana manan yesinjuru ija qabanne mila qabanne yarka qabanne na kessa kenya watu jira esa sana bafne gurguru baafne way jir oshu jechul na kana fi namnu ndu kanati of kesa qaba jede wani na manofiga inis namichis kana idagya waye ko sena kana dagge dabanni adran nabe kanis kana wan nagi aturanif isa kana ni yeroni hojitti galu daftau jechul daga annon qabu garu ay akkan licensing qabu dalota oshu kesa ko jir dabanni ko dalota oshu da yahu save generation dalota licensing kafdu akam gunay wana kasi kesa kujira man basutim garu kara dabata jtfc wajennu ani maltu nadib ani ka number wadu duran isani yu ga fadde injiru mato kona gargaraide ani dimi ko dimmo birrimiti danda amnan kara danda menu mato kona gargara injede senan kesano jin kesan baye ballada garu waye duma bishani cheratto ji hoji hojjettani fi mirri hawasa sila kesa kasnira garu bishani cherratti me mal ojjettan am harda yechuda nanno ganda nanne dalade kesatti rakkinni bishani suna mandubatam bonu alatti warabachu na fera ana adama kana yo daktani gafattu duwan qabatamada shauri mana mana tikalfatani jura momanne ko bishan gulgullu qotne baachi suna akada bata safe generation itechuda manne barumsa kuta tokwanga afuri hanga afuri kuta manne barumsa afuri kana jarre jira da fe licensing kenya ka federala watti amma ega thematic area kenya gafansi ibsu yalu adamar rajal qabe male amma ballacha de ega tiqara ballacha ade mutina namana matirra gandar rajal qabe harragaru akka oromiyat bedina nojecha tijira dabanni kokuni akka gandakot rakkina bishani rakkina mana barumsa rakkina mana babur wan bae dano jetame ijolle hada fabban kamne dabanni koma gari jolle dibato ko sadetami tokko ji atti wani sam barbachisu gargara hojjeta tijira jiajian manabarumsa wanundu madanda wadanjechuda kana alat dubarto ta gewum surrat leenji kenina dubarto nyakka indanda amajedani gara kana tudufan arasa gadan okin save generation development association in staffi gara didami to kokqaba head office in kenya bishoftuda branchi lumira qabna gara borana kana re barana dakneira nagelli borana ijolli afurtami to kwachiti qabna karakibba suwada tasoddo kajeda murad boditti la fajeda murad wajira qamna intala qote bulawa nante la fayro facaftu taafi facafte sanyi gari argachu dafi ala sadi al afrafarati facaft kana jechu mal rajuru rabu buqifte gattet sana boditti facafta sanyi gari argat haranamni kenya birritaman birrinna manjujuru birrinna manjujuru mulanni garu namajjira namni samun saujjira menjjira tole baye gari da de bekalach duga dubachu da fi sina baye kessa barachu dandeñu da wanu toko kasu da fi ade bekalach dubarti nendenda jettu mulata kobra nangaha jete ejennu dan tarkan fattu da jedu nun kanu ajjesu hindenda am jettu dan horin qabu na magargaru horin qabu akasde sinje da bun toko na ma osha Dr. Miles Munro wajade dubbate kastade any why vision power of vision jada kitabichisa ija qabate mulatan qabdutana having sight but have no vision that person is blinded ija qabate jafoni kana garu mulatan qabdutanan ati jamada jada any kabramo where there is a vision there is provision jada namni ba yani mulata sati takkan galle kanisa dowu
ani horin qabu ani kanan qabu no ma isa miti kessa ke jiranna ni dandes ana musumanu ni dandesa sin jechun barbar fakenya jal qaba kanan challenge godu na mota kan dubat at ni dandesa baba ye gochu wan ba entari na annu ke atin dandesu ke siki walal te jechu dandes garu yallan provisioning injira dies ni jira chu ati mulata qabannan dies ni jirata dubindubi brimit kanaf mulata qabannan mulata kesana nitide muda ni dandesa wajijiru ulla ke muta ke na masad ana modu wasittibe jijira makarana namon argani ufe bae wan bae jira kana dubachu barbaduga yero qabnu rakase kanaf ni danda aman moto kenyada ni danda am irga baye gudatae kan hika qabuda kan dabarsitani kenna kesan rajal qabdani ti harra akas kan ballatani namni hundu hawasa satif yo yadate tuma namni gafa wai kenna yadatu ofisati wan hunda gutate isara wanafe wan ken tifakat garum monamni wanu maqaburati kan qoddatu ega abanni kesanis kenna du marajal kenna ofi kesani fudatan rati hawasati kenno anjel qabdani ega kanem brotif fakenya katena nabdada wan baye kasu sinira egau barbana yerotunu dangesa turti gari akadabarsini abdi qabna baye singalate fenna ya nagari sinifata'u studio kenya targamtani nufana turu kesani feddu galatoma erga bagatini singay dabarsu dandesu tolega galatoma ulfada jalqaba hojetota prime tv unduma kesani jechuda akkasumamo hojetota abata safe generation development association boardi warrakana wajini genye undumanu akuma kan ummata kenya balla hundumanu baga ayana qille bara kuma lamafqada sadikana nagani sininge bara gammachu yero gari nufata'u akalakuf safara njitti muwaralakuftan baga wagahara nagange sani sininje chum barbada ulfada galatoma atelle guddana galatomi galatoma sinis kabajamto ta dawetto ta kenya prime media ra ayana qille sababe fechun ade bekalech demsero risa unde situfi hogantu dabata save generation development association fana turti tasifne kana fakata mutanno nisani dubertota feddu bersisa kateeda kan hubatani ga dubertoni heddunis keso saniti mulata qaban akka kanatti garafu ledrati tarkan fatani fakenya akata an isani ra barumsa argatani tujenneti abdanna Sagantan ayana qille ratti tiyefete prime media ra ittihufa turti gari snifatau nagatti isoga sogeli isoga sogeli isoga sogeli